ya har ka fuda da goto ta dege foto ta kenya kun media ke san segale ke san kanke show terben terben in tora Facebook YouTube in kan sin brage su saganta gil cha pi gingil cha anke nya harra mersa dinda mafara saganta gingil cha terben terben in kapate kan sin ibiat jeranal ti chike san kun katale ke san hafta mulamut kanen saganta kenya fara tatan tora YouTube itinu dawotten YouTube channel ik anke show subscribe pigochun matik anke show tdebelama ergan kenya kun yo isinit toltes heriota ke sanin rapsun dagatina haga tumura saganta kenya nu walin turan afera ken yero hundat ujin kenya mirgma miltot kenya tif amanamu mala falmoda mutanu wagedi demawol kam gubananda sushit imot sera kanak balat iyara bala konkolata dimmi migrationi dimmaati dimma sera kamurra tajajilni kennina wajiri kenginni mummin St. Paul Minnesota yomutau wajiri kenginni daminimmo Charlotte North Carolina gubananda sushit furara kin sera kessanit lakkofsi bilbila tok sadde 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 gubanashan yokan tok sadde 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 afur jallam sodami jadid demishan website inkin gubanalaw.com gubana and associates saganta kenya gingil teatro bentur banin kabanne diyanu yero mar sponsor agochun lefeduk da media kenya tatani wanu cina da battanif galata fulfina gudda sinif qamna hawasni kenya biya america ke setter gantan imma sera yo qabatan gursa sera yo barbadan bala tiyara bala konkolata imma mati imma immigration imma sera kame fi yu gubana and associates la copse bil bla tokosa desa desa det gubana 5 yo kistokosa desa desa det afur jala no so domi ja de demission gubana and associate akam jurtu hordoftota osfana oga kula sadet imbora osfana gara magala gudditi america washington dc tidu fajira festival in barakana kan gegge famu july de demila marra hagari demi sagalitina jarma hawas oromo kan washington dc wajinta odan sagantan osfana kan isin bashannansi su bohati su fi bersi su qabane du fajira Osfana barakum alma demi sadim kinsu hawas ni usa kanara jirat hundiyo oromoma ada tukuma fi ulit en hawas chimsu osfana toro gudda tabadiras tawtajras for us osfana isn't just about sports it's about connecting with oromo youth from all over the country Ilman orang mudum tu bakal jadi si negan orang masih nak kau. Awas orang mudi si ayah ni kalau magalah si jadi si tu esok payah gaman. Namu tak bawa kuda, bukan akal wali di sana istilah feru gaman. Pun tiket sano korban sepana butuh di si kesat si nargu hawi budak kau. Kota pun tiket sano orang muka kena hajam sano gosat tak kena hairanu. Negan kota. Negan kota. Negan kota. Dawa totap dege foto ta Kenya Osfana barakumala mavdi demi sadi magala Washington DC ke sati gege famu nurana fina sidin jiru koren Osfana hawasni oromo magala Washington DC belemni kesan vacationin kesan kam barakana julai di demi lama hagadi demi sagali magala guditi America Washington DC hatau namota waga heddu biya bak akesa adam batanis achitu wala gartu wa ya ada kesanin bareda ba bareda nuf kota kore osfanaf hawasa orobo magala washington dc Tota dege foto ta Kenya saganta Kenya gingilcha marsadi de mapagu jarra fura de foto ton da bindura waldan hawasa oromo kaba alberta magala edmonton malo na bir madda sininjer tabiya baqa kesa qabsaot mati qabsaota fide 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 magalan edmonton oromia fakka tejirt namni Kenya akuma bayeto mo ilman baye ora
ijoolle saani mo lafatti aada barsiinu lafatti afaan barsiinu galma mataa keenyaan qabnu maalo rakkanneerra hawaasa keenyatti nuufimmi nuubirmadhaa isiniin jechaa jira waldaan hawaasa oromoo magaalaa Edmonton fundraisingii guddaa mee gaafa 20 qopheessinee jirra maalo oromoo bakkuma jiraattan jiraattanii hawaasa keenya cinaa dhaabbadhaa isiniin jedhu warri immoo qaamaan dhufuu dandeessan mee gaafa 20 saa'itii 2 waaree booda kaasee teessoon isaa 75-24 139 Avenue Nurra Nafina Ammas nama keenya fidu ittuma fufna hin baay'anna hin guddanna ijoollee keenyaaf immoo galma habinnu sinin jira waldaan hawaasa oromoo magaalaa Edmonton galatooma Dawwattoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya gingilcha marsaa 20ffaa torbee kanaa isiniif fudhadhee dhufeera. Gingilchaa kiyya torban darbe isiniif qabadhee dhiyaadhe marsaa 19ffaa irratti waa'ee atileet Fayyisaa Lalisaatiif waa'ee obbo Angaasaa Ibraahim irraa dubbadhe. Namoota baay'eetu yaada burqisiisaa jira. Namoota baay'een nu barreessaa jira. Nu barreessaa jirtu. Baay'ee galatooma. Ulfaadhaa horaa bulaa. Waan tokko ittiin isinitti dhaammachuu barbaada. Yeroo baay'een haasee sagantaa kiyya gaafan dhufee haasa'u yaada mataa kiyyaa isinitti fe'uudhaaf miti. Akkaataan yaadattis yaada isiniin jechuu koo miti. Akkasitti yoo yaadne garuu maal fakkaata kan jedhu yaadan dhiyeeffadha. Sagantaa kana garuu gaafa dhaggeeffattanii amaanaan isinitti dhaammadhu jibbiinsa keessaa aarii keessaa obbaasaa nagaa labsaa jirra. Waa'ee araaraa dubbachaa jirra. Waa'een araaraa dubbatamu kun mootummaadhaa fi waraana bilisummaa Oromoo duwwaatti miti. Walii keenyaa walitti bu'uu dandeenya. Sababii siyaasaa walitti aaruu dandeenya. Namoonni dhuunfaanis walitti dallanuu dandeenya. Yeroon amma yeroo walitti baqannu malee yeroo walirraa baqannu miti. Kaleessa waan baay'ee wal gochuu dandeenya. Kaleessa waan baay'ee walitti aaruu dandeenya. Obbo Angaasaa Ibraahim kanaan dura badii baay'ee balleesseera. Oromoo gandaan arrabse amantiidhaan arrabseera. Har'a Obbo Angaasaan Ibraahim fannifamuu qaba jechaa jiran. Garuu isa kaleessaa sanatti uummata Oromoo dhiifama gaafachuu qabaadha. Waan kaleessa godhaa ture waan dheengadda godhaa ture kana Oromoo balleesseera dogoggoreera dhiifama naa godhaa jechuun afaansaa keessaa ba'uu qaba waan jedhuun jechaa jira. Atileet Fayyisaa Lalisaatti gaafa deebinu Atileet Fayyisaa Lalisaa faarsaan jiru arrabsaas hin jiru. Garuu Oromoon yeroo Riyoo Olompikii achi deebi'e tarteedhaan dhaabbatee isaa wajjin footoo ka'uun wal caccabsaa ture. Goota keenya jennee ittiin faarfachaa ture. Ittiin dhaadachaa ture. Qabsoo Oromoo addunyaatti beeksiseera. Oromoon maal akka ta'e barsiiseera jedhe hayyuun siyaasaa gaafa Afrikaa obbo Leencoo Lataa. Mee haasaa obbo Leencoo waliin dhaggeeffanna. Tarkaanfii Leellisaa Fayyisaa fudhate. Atileetikiin Itoophiyaa maqaa itti horan. Hedduun isaanii Oromoodha. Abbabaa Biqilaa irraa jalqabee. Garuu gurbaan kun nama ganna 26 gaafa nuti mootummaa cehumsaa seennu daa'ima jechuudhaan inni kun sadarkaa addunyaatti akka Oromoon beekamu warri Oromoon eessa Itoophiyaa eessa hin beekne illee akka isaan waa'ee Oromoo beekan tarkaanfiin inni fudhate waan taasiseef. Kun waan akka Oromootti hundi keenyatti boonuu qabnu tarii hamman gaafan du'utti ittiin gammadaa boonaatan du'a. Obbo Leencoo Lataa baay'ee galatooma. Injifannoo Atileet Fayyisaa Lalisaa fudhate kanatti Oromoon gammaduu qaba. Sababiinsaas namoota Oromoon eenyu akka ta'e hin beeknettillee Oromoo beeksiseera. Sekendii xiqqoo gidduutti atileeti kun Oromoo addunyaa irratti beeksise injifannoo atileet Fayyisaa Lalisaa fudhate kana booddeellee jireenyaan biyya lafaarra jiraadhu kana mara itti gammadeen jiraadha jiran. Atileet Fayyisaa Lalisaa har'a gurraacha bordiimaa ta'uu danda'a. Har'a qal'aadha borfuuddachuu danda'a. Har'a mootummaa balaaleffataa bor mootummaa deeggaruu danda'a. Har'a mootummaa deeggaraa bor balaaleffachuu danda'a. Har'a waraana bilisummaa Oromooti bor waraana bilisummaa Oromoo balaaleffachuu danda'a. Ani garuu kana booda hamman biyya lafaa kanarra jiraadhutti ittiin gammadaan jiraadha. Inni waan barbaade haa ta'u injifannoo isaa kanatti garuu itti gammadaan jiraadha. Injifannoo gaarii dheengaddoo hojjeteera. Injifannoo bareedaa dheengaddoo hojjeteera. Maxxansinni har'a maxxansaa jiru nu aarsuu danda'a. Itti dallaluu dandeenya. Itti dheekkamuu dandeenya. Ani yeroo baay'ee wanta inni maxxansus hin argu. Feesbuuk isaarraas bilookii na godhee jira. Akka wanta inni maxxansu kana argee hin arreef ta'ee hin beeku irraa bilookii na godhe. Waan namoonni
matansisa na matintolu matansisa jibinsa kaba matansisa gare toko kaba sila inni kan oromo hundumati gare qama kaman yutuntain giddugale sumate akuma atlet darartu tulufa oromo walitti ararsu bekamti oromo ra argate kanan hoji gurgunda utojete natti toletu garu filanno sati malif akka atike sagale isatu bek nutim mo mal gochu kam wantanni goda juru kanatti lakki fayyo kenya bayes yallan kun sirran tolu jenne yo ittimne male aga itti gura yo olle nama kana sirresu ndande matansa inni fu la facebook isaratti matansa juru kun otomanni si arsu otomanni si dallansi su isat en gadda sana yadacha akkana mana garre brother budandes dirqama yadatti kenun qabdu malim lemmi kun kale sawangari gore daga harra istefi yo brother barte ifama yo wali gone wan kudatti darbu dande qiqi kesagalle malif akajette jette arrabso arrabso walitti kenna yo olle garu wan karatti formata ta undandenyu kibriti asra jidan kadalala kibriti kun undisani ojjadan walqit furdinan walqit tartela batani juru abinde tokkotti dabar sajir undisani gubachu dafdem isan kesa garu tokkotu lakki jede lakki anofikoti wan kana kesa ben warrakan du arra hambisa gubannarra hambisa re kibriti tokko duddubatti debe kibriti tokko sababi ni duddubatti debi un warrakan gubannarra olchi al tokkotokko tarkanfi akase furachun baye barbachisada undikeenya walqit anne wal rabsa wal salpisa yo olle woluma arrabsa jiran woluma salpisa jiran safu qabsa demna kanaf malgochu qamna tokko keessa backup igochu qamna lakki utuma artuti wantinni gola jiru tuma sitragamu lakki sinjalladan utuma tana warantu macafa kulkullu keessa bakka tokko ba'ira titola wangeles ni lallabu daf momit yesus kristos fanno gubbaratti fannifame gonfo qoratti matasa timarani igni matasa kana keessa utuma fatadde de gaddangalau lafada abatani hebo dan cina kesa orfu as kesa utuma igni dangala hajru utuma tikosani utuma arrabsan wansan hunda ofra dafsi sisu ndandatur gawachi gubata ay malje ya abba wangodan bekani i sifjede iwa manu bersis walidi sukam utu arrabsam tu utu tikatu utu salpatu safu oromoti jecha egere boriti jecha wali isu ndirkam irra wali darbu dande meka utuna arrabsani utuna tikesani bekan radarba malif anis tufech arranka yere media ko kana gubatti matake sa walla olle wan sana fayisu ndandenyu iva ma woli gochu qamna irra woli darbu qamna safu qab sajira arrabatti gadde bi ajira namni oromo tokko biya alarra biya kesa dake investi gode biya kesa ti mana ijara o sile yu kana fi lafa akasiti malo akasiti jenne matake sa walla oromo yom sajiru wan kana kesa is damaku qab nama tokko hoji sa ratti yo jibite hoji sa sana duwa dan kek wan akasi gode iti sagadi malo sagadi bamna jedani olola wol ratti ofa olun oromo iyom sura alagam meka biya kenya ke satti investi go rajir wam meka ijar makazani nammi daw jira fok inde de ram fin finne ke sa samai ke satti wol fagate juru bayen sa kana lagati waye sanarra kan dubbatun juru namni oromo to ko garu yodake godo tikko to ko ijarata icha kana ratti olola ofa or o sileyu kana pp de garem sileyu kana biltigina akajerem sileyu kana fubushi malisi imparse sila yu kan afa de adarici imparse sila yu kan af doctor abiyi male nandu aje chature kana argachuda biya kenya ke sat akka hoji ino jennevi kan gufu walti ta ajru dalla walti ijara ajru wal salpisa ajru walti ke ajru hundi kenya yesa akka tanu ka wal goda ajru wali kenya ti tokkitin nagenyu ala gabra artistin sani bayen biya alati galani mana jaratani investment ratibo banji namni oromo to ko garu yobi yetti gale kan jel qaba mata ke sagaddo oromo da akka kanatti mo biya tim biya kenya jenne fal machu ndande malif nuti umuri kenya gutu media do magubate nye abalon kana gorati kana gorati isa kana ke saba kunun gargaru kana kesa ba dinagde dan cimu qamna waldejjebe su qamna namni oromo to ko biya kesa tigale gafan investi godu nama oromo brati fojiban namota akasi encourage gochu qamna dejjebe su qamna jabadu warrikan skotta lafa kenya ratti alagan investi gode mana ijarate saba samo dobra rafide hojibanu rakotu namni oromo ila magala fin finne kesa ila magala adama kesa magala nakamte kesa shasha manne kesa tikotti ijar namo tabrati balbal oji ban jinne wal jajjabe suqam gafa namni ke nagaro jittikaw mata ke sagadin naina ari isarra qamnu siyasa qamnu sana fundura da bachu wambra wal tiqesu oto ke sa hingalen wal tiqesu ke sa wantar gannu qam
wal salpisu keessa wanta argannu hin qabnu. Akkuman harra carraa argadhee si xiqqeesse atis bor carraa argattee na xiqqeessita. Akkuman harra carraa argadhee si arrabse atis bor carraa argattee na arrabsita. Arraba kana keessa akka kibriitii kana tokko keessa backup gochuu qaba, dhiisuu qaba, utuma arrabsamu, utuma xiqqaatu. Maaliifi egereessa borii laallaga, egereessa borii ilaala harra keessa darbuu qabna. Irra waliif darbu. Fayyaata. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya Gingilcha marsaa 27 torbe kana fudhadhee dhufe keessatti kan biraan wanti waliin ilaallu waa'ee daandii xiyyaara Itoophiyaati. Daandiin xiyyaara Itoophiyaa lafee dugdaa dinagdee biyya keenyaati. Loogoo keenya, beekamtii keenya, biyya faranjii jiraannu kana keessatti faranjoonni where are you from? I'm from Ethiopia yoo jetteen daandii xiyyaara Itoophiyaa faasi gaafatu, waa'ee fiigichaa faasi gaafatu, waa'ee beelaa faasi gaafatu. Kanaan beekamna daandiin xiyyaara Itoophiyaa akka maqaa isaatii garuu biyya keenya keessatti daandii xiyyaara Itoophiyaan fakkaatu keessa galtee gaafa laaltu. Torbee darbee waa'ee kanaarraan dubbadha jedhee sooshaal miidiyaa irratti gaafa maxxansu namoota keenya baay'een achi keessaa hojjetan rakkoo achi keessaa baay'een hunga'ani jiru. Daandiin xiyyaara Itoophiyaa akka fagootti ilaaltu kabajaaf ulfina guddaa qabnu waggaa 76 ol addunyaa kan tajaajilaa jiru, saba biyya keenyaa kan tajaajilaa jiru keessa galtee gaafa laaltu garuu daandii xiyyaara Itoophiyaa otoo hin taane daandii xiyyaara saba tokkoo fakkaata. Kanammoo muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed paarlaamaa irratti ragaa ba'anii turan akka jirani. And example lance ayyer manged. Ayyer manged executive miibbaalo management laa yaallo ayyer manged miimaraw 74% amaara, 5% tigraay, 5% oromo, 16% demo itilayayu beeroch. Demo binnay beeroch albat. 5% oromo executive laa yaallo. Muummicha ministeeraa keenya baay'ee galatooma. Rakkoo daandii xiyyaara Itoophiyaa keessa jiru akka kanatti lafa nuu ka'an muummichi ministeeraa. Warri sadarkaa hooggansaarra jiru sabni tokko harka 74 keessa jira. Sabaaf sablammiin biyya keenya harka 26 duwwaadha. Isaan keessaas sabni guddaan Oromoon warra harka 26 kana keessa jira. Ala kanatti garuu kan arrabsamu, baalagizee kan jedhamu, kan mataa keessa gadhaamaa jiru namoota Oromoo 2-3 achi keessa hooggansaarra jiraniin Oromoon kan xiqqaachaa oolu, kan Oromoo arrabsaa oolanii warra harka 74 kanaati. Warri harka 74 kun daandii xiyyaara Itoophiyaa dhuunfatanii kan isaan calaqqisiisan, namoonni isaan achi keessatti qaxaran, waan isaan achi keessatti godhaa jiran waan saba tokkoo duwwaadha. Gubbaa irratti gaafa ilaallu maqaa Itoophiyaatiin jira. Keessi isaa garuu saba tokkoon dhuunfatamee jira. Hojjettoonni achi keessaa hojjetan keessaa Injiinar Kiyyaan maal jedhu? Daandiin qilleensa Itoophiyaa jijjiirama guddaa barbaada. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kana dura dubbatanii turanii paarlaamaa irratti bulchitoonni olaanoo daandii qilleensa Itoophiyaa 74% saba tokkoon dhuunfatamee jira jedhaniiru. Osuma jennu dubbiin muummicha ministeeraa haasaa callifamee haasaa muumiti daareekshiniidha kallattiidha kana jechuun sirreessaa jechuudha jedhee nama naani. Baay'ee galatoom Injiinar Kiyyaa. Haasaa muummichi ministeeraa paarlaamaa keessatti haasaan kun haasaa akkasumattiin haasaan otoo hin taane qajeelfama kennaa jiru. Warri hooggansarra jirtan kun saba tokko duwwaa harka 74 achi keessa baay'atee jira waan ta'eef wanti kun sirraa'u qaba jedhanii dubbatan muummichi ministeeraa. Olaantummaa saba tokkootu keessatti mul'achaa jira. Muummichi ministeeraa haasaa waa'ee nagaa irratti kanaan dura isaan gaafatan ani qabalee milishaa aayidalloom safara keessa deemeen nagaa eegsisuu hin danda'u. Nagaa ganda keessaa eegsisuu kan danda'u milishaadhaan. Akkuma kanas immoo daandii xiyyaara Itoophiyaa keessa muummichi ministeeraa barcuma gubbaa ta'anii Walaayittaa, Kambaataa, Somaalee, Adiyyaa, Oromoo jedhanii qaxaruu hin danda'an. Garuu qajeelfama kennaa jiru. Waan kanatu jira daandii xiyyaara Itoophiyaa keessa. Wanti kun sirraa'u qaba. Wanti kun fooyya'u qaba. Olaantummaan saba tokkoo achi keessa cabuu qaba. Sabaaf sablammiin biyya keenyaa guutuun achi keessatti of arguu qabaa jiran. Harroo maaltu deemaa jira? Hojjettoota daandii xiyyaaraa keessa Injiinar Kiyyaa. Garuu erga siyaasi wanta ta'ee jiraan yoo ilaallu 74 irraa gara 84 waan dabalallee natti fakkaata. Kuni garuu ammas wallaansoo wal qabaatuma jirraa wantoonni baay'een sirrachuu qaba. Waan muummichi ministeera Itoophiyaa paarlaamaa keessatti dubbatan kanatti namni gurratti qicate hin jiru. Daran iyyuu itti jabaatan isa kanaan dura 74 ture immoo amma gara 84 iyyuu ol guddachaa jira. Rakko
tokkoon olaantummaa saba tokkoo daandii xiyyaara Itoophiyaa keessatti daran guddachaa jira. Muummicha ministeeraatiif namni bakka kenne waan sana sirreessee hin jiru. Harroo maaltu deemaa jira? Rakkoo baay'een daandii xiyyaara Itoophiyaa keessa jiru ergan engada dubbadde waan baay'eetu keessaan qabaa jira. Namoota baay'eetu yaada kennachaa jira. Namni keenya ejensiidhaan birriin irraa saamamaa jira. Ani as taa'ee kan nama dubbachaa jiru olaantummaan Oromoo achi keessatti mul'achuu qabaa otoo hin taane Oromoon waan isaaf malu argachuu qaba. Akka baay'ina isaatiitti argachuu qaba. Oromoo duwwaa miti. Sabaaf sablammiin biyya keenya achi keessatti of arguu qaba. Intala Gaambeellaa bareedduu lookoo magaalaa dheertuu kanan achi keessatti arguu barbaada. Intala Affaar achi keessatti arguu. Intala Beniishaangul achi keessatti arguu barbaada. Intala Koomoo achi keessatti arguu. Walaayittaa, Kambaataa, Aadiyaa, daandii xiyyaara Itoophiyaa akka maqaa isaatii Itoophiyaa godhanii achi keessatti arguu barbaada. Uffata aadaa saba tokkoo duwwaa otoo hin taane uffata aadaa sabaaf sablammii biyya keenyaa achi keessatti arguu barbaada. Muuziqaa saba tokkoo duwwaa otoo hin taane muuziqaa sabaaf sablammii biyya keenyaa achi keessatti arguu barbaada. Akka maqaa isaatii Itoophiyaa Itoophiyaa urgaa'ee sabaaf sablammii biyya keenyaa achi keessatti arguu barbaada. Olaantummaan saba tokkoo afurii isaa daandii xiyyaara Itoophiyaa keessaa cabuu qaba. Sababii olaantummaan saba tokkoo daandii xiyyaara Itoophiyaa keessatti mul'achaa jirurraan kan ka'e namoonni qaxaramanis namoota saba tokkorraa baay'inaan keessatti qaxaramaa jiranidha. Daandiin xiyyaara Itoophiyaa diseembar bara 2022 irraa kaasee haga waggaa kana feebruwaarii bara 2023 nama 457 qatare walumaa galatti. Isaan keessaa namni amaara ta'e 232 parsanteejii 50.76. Oromoon 123 parsanteejii 26.91. Saawuziin nama 70 parsanteejii 15.31. Tigraay nama 23 parsanteejii 5.23. Gaambeellaan nama 4 isaanis parsanteejii 57.7. Sumaaleen nama 4 parsanteejii 57.7. Affaar nama 1 isaan parsanteejii 22.22. Namni achi keessatti qaxaramu olaantummaadhaan saba tokkorraa qaxaramaa jira. Maaliif erga daandii xiyyaara Itoophiyaa ta'e maaliif sabni tokko ittiin duwwaan achi keessatti calaqqise? Diseembar bara 2022 daandiin xiyyaara Itoophiyaa paayilootii nama 34 qatare. Isaan keessaa Amaarri 12, Oromoon 8, Gaambeellaan 4, Somaaleen 4, Saawuz 4, Tigraay nama 1. Januwaarii bara 2023 daandiin xiyyaara Itoophiyaa aircraft technician nama 141 qatare. Isaan keessaa Amaarri 64, Oromoon 50, Saawuz 25, Tigraay nama 2. Feebruwaarii bara 2023 daandiin xiyyaara Itoophiyaa cabin crew nama 40 qatare. Isaan keessaa Amaarri 33, Oromoon 4, Saawuziin 3. Feebruwaarii bara 2023 ammas daandiin xiyyaara Itoophiyaa cabin crew nama 104 qatare. Isaan keessaa 44 Amaara, Oromoon 25, Saawuz 19, Tigraay nama 16. Ammas feebruwaarii bara 2023 daandiin xiyyaara Itoophiyaa pilot inspector namoota 42 qatare. Isaan keessaa Amaara 22, Oromoon nama 10, Saawuz nama 8, Tigraay nama 2. Ammas daandiin xiyyaara Itoophiyaa bara 2023 feebruwaarii keessa marketingii gubbaarratti nama 27 qatare. Isaan keessaa Amaarri 18, Oromoon 6, Saawuziin 3. Feebruwaarii bara 2023 engineering nama 32 qataraman keessaa Amaarri nama 19, Oromoon nama 8, Saawuz nama 2, Tigraay nama 3. Feebruwaarii bara 2023 ammas engineeringiidhaan daandiin xiyyaara Itoophiyaa namoota 40 qatare. Isaan keessaa Amaarri 20, Oromoon 12, Saawuziin 7, Tigraay nama 1. Olaantummaan saba tokkoo baay'ee guddatee jira. Rakkoo adda addaatus uumamaa jira. Namoonni yoo qataraman ejensiidhaan qataramu. Ejensiin immoo horii gurguddaa irraa murachaa jira. Namni keenya achi keessa jiran rakkoo hamaa keessa jira. Kun attenshinii muummicha ministeeraa barbaada. Iji keessan gara daandii xiyyaaraa ta'u. Erga bara isin waan kana paarlaamaa keessatti haasoftanii
iki isinin kabachu fakata daran wankana cimsajiru dan din tiyar Ethiopia ke seti olantumman oromo mulachu kabajechanjiru sabab sab lemmin biya Kenya achi ke seti of argu kaba olantumman sabato kobajechu ni morako adada umajira wanan media dan dupachum perbane namni Kenya yorobaye full Facebook isarati matansa olu rakobaye tu umamajira kanaf ijigesan gara dan dit iyar Ethiopia hatau olantumma sani duwa tontane olantumma ada ufata sabato ko olantumma sirboti achike satti sirbamulle sabab sablemi biya Kenya nchalekisu ummato oromo gudda ammanago artisti kumataman qamnu kesa sirba artistota lamaduwa to achike sajira oromon achike sa bak argecha hinjiru nama olomo achike satti qatarame garo o gansarra du fes olola ratti ofun mata kesa gaddawun salpisun tikkesun wamba yetu ratti gagge pamajira yo wak agaditti si wankana ilaltani formata tilatta male kun gara fulle durat rakobra umudanda umiche ministera kabajaran isingafan oromo 35 plus or minus percent no be economic contribution be security be maninyam contribution usuno yannin dirshawun abiyi taqlai minister slehone yinefgaw aychilim yiqaral ya abiyi taqlai minister net inji mabtun menfag aychilim abiyi Baye galato mamu miche ministera Kenya ummani oromo akabayi nasatit sabab sablemin biya Kenya akabayi nasatit wan isaf malu argachu qaba ani wan oromo daf malu kana rafujun dandau mumiche ministera ta ukotuna tafamale wan sabakanaf malu akabayi nasa akagudina sadit argachu qaba kanaf mumiche ministera Kenya ammas rade ben isingafada rakko hamatu dandi tiyara Ethiopia kesejira namoni Kenya baye chikeset rakkinatu raga ajira sabab sablemin ken rakkinatu raga ajira olantumma sabato ko dagaga ajira olantumma sirba sabato ko dagaga ajira olantumma ada sabato ko dagaga ajira akama qasati otontane dandin tiyar Ethiopia kan sabato ko ta ajira wan kanammo nufurtani guya tokkomo galatanga dibanata dandi tiyar Ethiopia kesati mapin lafon oromo maqan gedereme akuma baraja bana duriti jira kanas nusrau qaba adaman Nazret jerame bishoftun debre zaid jerame agremaram jerani maqaddadatti moggasa nejuru wanti kunis nusrau qaba dandin tiyara Ethiopia kampani oromo cunqursu ta unqabu kesetto fargu qabna wan baye radu bachun barbanu lafe dugda dinagde biye Kenya wante kabaja gudda wan qabnu wogga torbatami jaul hawase ke jitajila wan jiruf nufajiratu nufasrau mo Ujin Kenya mirgma miltot Kenya tif amanamumada falmoda mutanno wageti demawol kam gubananda sushit dimot sera kanak balat iyara bala konkolata dim immigrationi dimamati dim sera kamurra tajajilni kenina wajri kenyinni mummin St Paul Minnesota yomutau wajri kenyinni deminimmo Charlotte North Carolina gubananda sushit Furara kin sera ke sanit lakof sibil bila tok sadde sadde saddit gubanashan yukan tok sadde sadde saddit afur jalam sudami jadid demishan website inkin gubanalaw.com Dawat totaf dage foto ta Kenya sagan taking gilcha guja arrasini furade dufe asumarat gola benjira sagan tabran hamma woldemut nega waqayon nufjirada Akam jirtu hordoftoota Osfana waggaa 18tiin booda Osfanan gara magaalaa guddittii Ameerikaa Washington DC tti dhufaa jira. Festivaaliin bara kanaa kan gaggeeffamu Julaay 22 irraa haga 29tti. Jaarmaa hawaasa Oromoo kan Washington DC wajjin ta'uudhaan sagantaan Osfanaa kan isin bashannansiisu, bohaarsiisuu fi barsiisu qabannee dhufaa jirra. Osfana bara 2023 milkeessuufi hawaasni USA kanaarraa jiraata hundinuu. Oromoma ada tukumma fi ulit en hawasa chimsu Osfanan toro gudda tabadiras tawtajras For us Osfana isn't just about sports it's about connecting with Oromo youth from all over the country Ilman Oromo mundum tu bakajir tani sina gan homma sina kakam Awas Oromo di si ayana sana magala si jekin si tiko esu faye gamman Namo tabo kuhunda ufan akal wali nitaban isla feru garwani Kunti kesanu, korban Osfana wujud, DC kesan sinar bu, hawa wujud datang.
kota hundi kesanu oromuma kenna hacim senu gosata kenna hayadannu negan kota negan kota negan kota.